ስለዚህ ኢንሻአላህ ቀጥለው የሚያቀርቡልን ኡስታዝ በሰጠናቸው ርዕስ መሰረት በጣም የምንወዳቸውና ሁላችንም በሞባይላችን ድምጻቸውን ተሸክመን የምንዞር፣ ሁሌም ደጋግመን የምናዳምጥ፣ መልእክቱ ድምፁ ተደምጦ የማይጠገብ ኡስታዝ ማን ናቸው? አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። ፈልየተፈደል መሽኩራን ወማእጁራ። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لأول مرة yeroo jalqabaatiif magaalaa namuu keessa dhaabatee buna dhugu, keessaa waa nyaatee waa bitatee dabru, keessaa nyaatuu malee namni itti goree soorata qalbii kennuuf hin jirre, caalima tahee, daacii tahee, sheeka tahee, profeesara tahee, namni karaa kana hin baane hin jiru. Garuu namni as goree ummata kanatti as maqee dhufee gorsa isaa kennu ni xiqqaata. Numaa wajjiinu ta dabarte, ta asiin dura isin bira dabarreef Rabbiillee nu haa araaramu, isinillee dhiifama nuu godha. Yoo na achitti xabii'uma uumaa Rabbiin addunyaa kana uume keessaa biyya muslimni lakkoofsaan itti heddummaatu islaamummaan humna hin qabu. Biyya islaam muslimoonni lakkoofsaan itti xiqqaatanitti islaamummaan humna qaba. Silaa nuti faallaa, biyya islaam muslimoonni baay'inaan argamanitti islaamni jabaatatti beeyna. Akkasimi sababni Rabbiin bakka namni lakkoofsaan of abdatutti humna nama keessaa fuudhuuf, sahaabaan gaafa nama 800n lolan, nama 700n lolan, nama 1000n lolan hinjifannoodhaan galan. Gaafa nama 11,000n lolan nama 4000 jalaa baqatanii namni afur qofti rasuula Rabbi biratti hafe. ويوم حنين yaadattu jedha Rabbi. Suuraa tokko jira qur'aana kana keessa, suuraa qoricha antivaayirasii munaafiqaa, suuratu Tawba. Achitti bulleesse Rabbi suuraa Toobaa keessatti iccitii munaafiqaa, iccitii gantuu, iccitii nama nama gurguratu, biyya gurguratu, islaama gurguratu, biyya nyaatu, ummata nyaatu, amaanaa nyaatu bakka sanitti ciccire Rabbi bulleessee. Bara kulli suuraa Toobaa osoo danda'e munaafiqni qur'aana keessaa balleessa, zeerotti isa deebisa waan ta'eef. Achi keessatti islaamni eessaan caba, eessaan ka'a, munaafiqni akkamissi seena, akkamissi keessaa ba'a, biyyi tokko diigamuuf maal fa'a guuttachuu qabdi, akkuma ijaaramuuf ulaagaan guutamuu qabu diigamuuf illee ulaagaa jira. Namni biyyi tokko daaraa taatee diigamuuf ulaagaa isiin gootu wayitu jira, ulaagaan isiin guuttu. Reef asitti Ustaaz Abdurrahmaan Huseen dhimma majlisaa kaasan. Khilaaf Afrikaa keessa majlisa 50 oltu jira. Itoophiyaa malee majlisni lama ta'uu qabna jedhu hin jiru. Itoophiyaa malee, Itoophiyaa keessatti malee majlis biyya feete dhaqi suufiyyaan ni jirti, ahbaash ni jirti, shi'aan ni jirti. Marti isaa immoo majlisa tokko jalatti hoogganama. Majlisa tokkotu hooggana. Asitti majlisa akkuma ummanni amantaa biroo, ortodoksii, kaatolikii, ummanni pheenxee addaan ciccitanii marti isaaniitu kophatti jiraatan dambii mataa isaaniitiin, nullee warri majlisa suufiyyaa kopha jiraannaa warra jedhu jira. Islaama miliyoona 60 bakka shanii jahatti adda kukkutuuf kun hayyamamaa hin danda'amaa? Seenaa of duuba deebinee yoo laalle, ummanni dawlaa Abbaasiyyaa, dawlaa jechuun sirna mootummaa hooggansa ummata islaamaa keessaa, dawlaa jechuun mootummoowwan islaamaa biyyoota addunyaa keessatti 30tu dhufe. Seenaa islaamaa keessatti بين دولة ودويلة dawlaa 30tu dabre. Dawlaa Uthmaaniyyaan beeytaniimi? Uthmaaniyyaa, Usmaan jechuun Usmaan binu Arxogrol binu Suleymaan Shah yookiin Usmaan binu Arxogrol binu Gondoz مع اختلاف الروايات. Dawlaa Uthmaaniyyaa akkuma jedhamu dawlaa Abbaasiyyaa illee ka jedhamu ture achi dura. Gaafa dawlaan Abbaasiyyaa diigamtu, mootummaan islaamaa duniyaarraa dhabamu. Masjida tokko keessatti islaamni addaan wal cicciree, addaan wal qoodee, quba walitti qabee waan isin ajaa'ibu. Masjida tokko keessa minbara afurtu jira. Minbara afur. Masjida tokko qofa keessa minbara akkanaa afurtu jira. Mihraaba akkanaa afurtu jira. Yoo imaamni tokko salaachisee jama'aa wahiitiin bahu, jama'aa birootu seenee salaata. Masjida tokko bar minbara afur. Minbari tokko as jira, tokko achi ijaarame, tokko asii ijaarame, tokko achi ijaarame. Ni diigamtee ree daaraa taatee duniyaadhaa dhabamte. Gaafa dawlaan Speen Andalus akbaru dawlatin fi taariikh حضارة وثقافة وطولا في العمر وفي الحكم، أطول دولة في الإسلام. دولان إيرتون برا إيرا أوروبا بولشتي وقا 700 وقا 800 جلا برا كوفانسا وجيو لتي لكوفني. هر أكونوا بيا إسبين كيسا وقا تقدرة سانتيمي إسلام نبوش إيه قبرتي الله أكبر جريب الرئيسي قطني أسوق أسوق فرن باسن سانتيمي أمان إسلام وقا 700 درة بيا سمالتو ديجي إمبايرا ديك دمي جهة تدولة إمبايرا فان عربيتين إمبراطور كجنون إمبايرا يشوم موتوتي قد أرضي كنا ديك دمي جهة تدولة كتوكوتش كفيسو دات نبي أسقطها الحسد جدا، الحسد والاختلاف. كان إمباير ديك دمي جهة تدولة دات نبي ديك جيسو كفيسو في تشابسو دات نبي وانيو في والهناف في والخلاف والجل ديمو والتاتو والتيتو كانت دارا قد دنيا رابل إسلام دولة وقالب تربة ترتي. محمد راقب السرجاني وأنجلي الدنيا كان قبتي واني هارفن انت أجري بين السماء وبين الأرض لا يكون الشيء الجديد واني هارفن أمم جرو لسينان كما درات الردي بأجري يومك آفي إدو والأب ملئ وما دران دلقمت شرا أو كان خيرا خيري تأي شري تأي كما درات ردي بأجري أتواصوا به ما أشبه الليلة بالبارحة. هل كان إذا مالتو هل كان إن قداتي والفكي سجري سي ولي دامتي ربو جرى جائب بر جرى دينك صفتي ربي ومن صفاته العجب ربي إن دينك صفته صفات ربي كيساتك ربي دينك صفته أكا إسام ملوت دينك صفة ربي أكا كينامتي أكا إسام ملوت دينك صفة ربي سي ولي دامتي جرى ربي ما والفكاته جين جرى جرى بر إتما أمتك كان جلا قبتي كن الليس فوق إيه للرتي وديبسو hedduu fokkata baay'ee hojjetamaa jira. Masjida caccabsuuf majlisa bara wayyaanee keessa ture keessa nama maqaa islaamaa baafatee amantii biroo ummata keenya hajjii oofaa ture gaafa inni du'e bataskaana fidanii awwaalan maqaa islaamaa baafatee. Kanaan hoogganamaa turre hin jirru ummata ad'aaful muslimiin muslimuu Itiyoophiyaa muslimoota addunyaa keessaa jedhan. Muslimni baay'ina qabu ka ofii immoo rabbi humna keessaa fuudhe muslimtoota Itoophiyaati jedhan. Ad'aful yahuud yahuudu Yaman irra dadhabaa Yahudaa miliyoona 14 qofa addunyaa gubbatti miliyoona 14 qulfii itti keettee addunyaa guutuu as sochi hargufte har'a. Waan jarretti Ameerikaa keessa akka itti jarri jiraatan jiruu jarri jiraatan baankii addunyaa guutuu jaratti harkaa qaba. Sooshaal miidiyaa duniyaa guutuu jara harkaa qaba. Har'a quraana barreessuu dadhabne feesbuuka gubbatti. Qul yaa ayyuhal kaafiruun yoo tette feesbuukni ji'a tokko si uggurama. Hafnee jira duniyaa keessaa bahuuf amma kana yaa'u jira duniyaa guutuu keessaa nu baasaa jiran. Sooshaal miidiyaa fakkeenya Dr. Zaakir daawaa isaa Naalsaat irratti laxxafuu maxxansuu hin dandeessu. Seera addunyaatti dhoorgamaadhaaf daawaan Dr. Zaakir TV Naalsaat irra jiru irratti maxxansuun dhoorkamaadha. Biliyeena 2.2 ummanni dur xayyaara yaale ka dur keemistirii kalaqee addunyaa kenne har'a qurraacii saamunaa kalaquu dadhabe. Marfeellee saamunaallee Awurooppaa irraa ayina waan kulli biliyeena 2.2 yaa maashaa Allah baay'ina ofii biliyeena 2. Ad'aful yahuud yahuudu Yaman Yahudaa keessa irra gadi aantuun duutuun Yahudaa Yamaniitidha. Yamanii keessa Yahudaan jiraachuu beektan ammasin. Wanni akka hin beekne isin godhe jaratu dadhabduu waan taateef jedhan. Ad'aful yahuud islaamni addunyaa keessaa dadhaban miliyoona hagana baay'atu. Amantaa birootutu hajjii oofa. Har'allee sanumatu irra jira. Akka Afrikaatii fi warra kallattii amma jiru kanatti mootummaan umriidhaan aangorra bara dheeraa ture Muhammad Gadaafii yookiin Ma'amar Qaddaafiiti. Ka Liibiyaa waggaa meeqara ture? Waggaa 42 aangorra ture. Booda giddiidhaan boolla keessa ajjeesanii aangorraa darban. Asheek Abdulhamiid Kishkii waggaa 30 dura gaafa inni ulamaa hiisisee masjida meeqa cufsiisee islaama garaa gube minbararra dhaabbatee Rabbi harka aduwiitiin si haa ajjeesu waggaa 30 dura abaare osoo inni ardirra jiru bara. Waggaa 30 booda Rabbiin kinoo xiqqeessee salphinaan duniyarraa galchee boolla keessatti ajjeesan waggaa 42 aangorra ture. Garuu ka biyya keenyaa kan Muhammad Gadaafii caala aangorra ture jira. Waggaa 46 majlisa keessa ture. Rabbu ambiyoota wal jalaa ajjeesaa bara. Ambiyoon nabi Nuhu qofti addunyaarra hin turre hagarraa. Ambiyoota Rabbi wal jalaa ajjeesaa nabiyyi biroo fide Rabbi. Aadamii waggaa 1000 jiraachisullee nabi Idriisiin itti aansee fide Rabbi. Aadamiin geegessee duniyarraa. Nabiyallaahi Nuuhin geegessee Ibraahimii fi Nabiyallaahi Luuxiin fide Rabbi. Ishaaqii fi Yaaquubiin duniyarraa geegessee Yuusufiin ol baase Rabbi. هذا هو سنة أدمس كان كرور جرينيا جرون ترتيب قبضو جروتو كان تسوسهم الأنبياء جل رسول ربي تسوسهم الأنبياء. إني أما أنا الحاكم أنا الملك حتى يأتيني ملك الموت. حق ملك الموت نعرفت أنا ما اسم بولش لم نجد حقاف ملك الموت سمير نعرفه هنا كيس أفود أنا اسم بولش سري جنازة ملك نم سوي سرين تكسين بافتو واني مسجد كل ديجي إمامني دلومي أبي فاتحة قرأوها قد أبو تك نصلى جيس إثيوبيا كيس تقرأ أمالو مكانو نم تقوتي متبركو فتوى الرابو دي ده وقاسة قلتما وقال بات اللي فتوى كان إجمتان إساتو ترئي وأقبتشون دندين إرجع حكمي والكيس لا قوي قال إسلام ما متقول ترتيب إسلام ما تقول نمو حاجة هوجان وحاجة بولشك أب إسلام ما كيس طبيعي maal jedhe shayni wahii masjida tokkotti shayni wahii bara dheeraa bu'uu didanii imaamummarraa dulloomanii duydi isaanii akkana gad jedhe. Namni garii wayita masjida seenu wayita isaan salaachisan waan isaan jilbarra jiran sihee jilba qabateedha. Isaan dhaabataaranii bara. Haga sadarkaa kana gahutti namni angorra ta'aa jiran. Ummanni waan isaan jilbarra jiran sehee gad jedhe ummanni wayita ol seenan isaan dhaabataa jiran. إلى هذا الهد أفريكان أنجو جالت هذا صدر كاكنا موتوتين أفريكا وان أنجو رامبونيف هذا عمري أنجون كابتين درا وسرنا وانيان سرنا ماكينة بريدان أوفني منا غاري كيس سنجل ماكينة بريدة يابن غاف نجر كان أرجعشوا إيجالن غاف أنجو ربان غاف نجري وانياتشوا إيجالن uffata gaarii uffatu eegalan makiinaa oofuu eegalan gaaf kana namni kana keessa isa harkisu yoo malakul mawtiin ta'e malee eenyu harkisee baasas keessa. Biyyoonni Awurooppaa yoo fudhatte inumaa angorratti mindaan nyaatan hin tuffatan. Doonaald Tiraamp hin beeytan. Kamasoonni duniyaarra jiru Rabbi isa awwaale. Feesbuukni isaa jalaa cufamee irra waan biraatiin sadarkaa feesbuukni jalaa cufamu Doonaald Tiraamp. Feesbuuka jalaa cufe dhaabbanni feesbuuka osoo inni lubbuun duniyaa gubbaa jiru. Wanni isa Rabbi awwaaleen amma laal inni kun gaafa angoon ala jiru silaafuu warra Awurooppaa Ameerikaa biratti wanni ati angoo ittiin qabattu abbaa qabeenyaa taatee birriidhaan injifatta. Malee zeeroo dhuftee achi gubbaa birrii guurattee hin buutu. Salafni dur wayita angoo qabatu wayita duraan angoo malee jiraatu boqoon isaa furdaadha gabbataadha waan fedhe nyaatee waan fedhe bitatee jiraata. Gaafa angoo qabateerraa huuqatee marfetti deebi'u gaha. Kenna gaafa irra gadi aanaa angoo gadi aanaa wayita qabatu. Bokokee baatii sadiitti boqoon isaa killee fakkaatti. Li'annahu angoo jechuu kana tashriifatti beeka inni badhaasatti. Sila angoon takliifa ba'aadha malee badhaasaa miti. Angoon akkasi. Bara hojjeta hoogganaa jechuun hojjetaa jechuudha. Hojjetaa uummataa sarraatanyaa uummataa jechuudha barsila. Sarraatanyaadhaami? Sarraatanyaa uummataati barsila. Umar ibn Khattaab halkan hin rafu guyyaallee yoo qayluulaa ta'e malee hin rafu jedhan. Yoo guyyaa rafe ummata na jalaa miidhama. Halkan yoo rafe akiran na jalaa miidhama sanitti beekan jedhu. Umar ibn Khattaab osoo angoo hagas gahuu qabu, alladhii hazza muluuka arshi alcaalam, teessoo moototii hargufe, alladhii rakkama wa dakka faarisa warruuma, caccabsee Faarisii fi Ruumiin duniyarraa galche Umar ibn Khattaab. Faarisii fi Ruum jechuun bar Raashiyaa fi Ameerikaa ammaa jechuudha. Salafni tokko waan jedhu, Umar khutbaa godha jedhe. Gaaf tokko ummata keessa taa'ee huccuu isaa bakka inni itti dhaabe ciccittee jechuudha bakka 17 lakkaa'ee jedhe, bakka 17. Gaaf tokko khutbaa sa'aatii dabarsee dhufe Umar, jarjaraa hafuura harganaati ol bahe ummata gubbatti, "Dhiifama naa godhaa, huccuu takka qofa qaba, isiin na jalaa cittee osoo isii hodhadhu ture, dhiifama naa godhaa." Umar akaakayyuun isaa Umar bin Abdul Aziz, ilmi akaakayyuu isaa Umar bin Abdul Aziz, dhukkubsatee ciisee gaaf tokko, mootiidha, waggaa 2 fi ji'a 2 hoy qofa bulche, waggaa 1, waggaa 2 fi ji'a 2 hoy bulche Umar bin Abdul Aziz. Kana keessatti akka waan jaarraa 30 bulchetti addunyaa xaharse. Makluuqa ilma namaati simbirreen samii gubbatti quufte gadaa isaa, re'ee fi yeeyyiin araaramtee, ijoolleen bofaan taphattee akka ashaanguliititti. Gadaa isaa fireen qamadii takka firee timiraa geette jedhan. هذا يكون في زمن العدل. Baaqulan beeytanii miidha, baaqula ka nyaatan dhundhuma 7 gahee jedhan. Gaafa duniyaan Bukaarii fi Muslimiin bultu addunyaan akkasi badhaati. Isatu dhukkubsatee ciise mootiin guddaan kun, rahmatullahi alayhi. Nama salaata duhaa salaatu, leeylii salaatu soqee angorra kahaa jedhanii bara. Nama leeylii salaatuu fi nama duhaa salaatu, salaata shanan namuutti wal qixxaaha waan ta'eef, nama angoo baqatu angootti kenna, ka angoo jaalatu angootti hin dhiyeessuudhaan. Umar ibn Abdulaziz dhukkubsatee ciise. Haywatu ibn Shurayh, caalimun jaliil, huwa alladhii ghasalahu wa dafanahu. Haywatu ibn Shurayh yoo inni gaafachuuf ol seenu ummanni itti yaa'eetiin siree isaa gubbaa dhaabata. Achumaan Faaximaa, Faaximaa jechuun jaartii mootii, abbaan isii mootii, ijoollee mootii dhalte, obboleeyyan isiillee mootiidha. Duniyaa keessa dubartiin akkasiin jirtudha. Abbaan isii mootii, jaarsi isii mootii, ilmaan isiin deette mootii, obboleeyyan isiillee mootiidha. Faaximaa dhufee, "Yaa haywaan kun, yaa Faaximaa, namni kun nama guddaadha, nama hedduu dhufee gaafataa jira, huccuun irratti xurooyte, uffata kanarraa jijjiiri" jedhe. "Hayyee, irraa jijjiira" jettee ollitti gara gola. Guyyaa lammaffaa leeyone dhufu uffatuma saniin ciisa Umar bin Abdul Aziz. Maal taate jennaan ol waamtee, "Dhiifama wajjin, bar huccuu kana malee huccuu biraan qabu" jette. Yoo kanarraa baase qullaa ciisaa jechuudha. Mootiidha, mootiidha, mootiidha. Kana dubbiif kaasee wal khilaafuun, faallaa walii deemuun, wal qoqqooduun har'a erga majlisni kun sosochoofame booda tiisisa kurreen majlisaa banamnaan tiisisa achi keessaa yaa'e agarre. Tiisisa ajaa'ibaa kan warra backgroundii duuba jiru, warra majlisa keenya nu hoogganaa jiru agarre. Warri social media hordoftan argaa jirtan. Isin qaba, majlisni waan namni afurii shan achi taa'ee sirreessuu miti. Dhiibbaa isin asii gootan, ejjannoo isin asii gootantu achi sirreessa micciiree harka. Galanni, ulfinni, kabajaan dhugaan manatti saafaa warqii irratti sii kennamti hin jirtu, manatti akkasi fudhatta waan ta'eef. Kanaaf bakka jirtanitti waa'ee dhimma majlisaa gurra qalbiitiin dhageeffadhaa, quba qabaadhaa. Maaltu deemaa jira, maaltu ta'aa jira beekaa. Gadaa Wayyaanee keessallee waan taane, ilma namaa dhume ka caccabe, Asaasa dhaqa laala, mana meeqa keessa jira namni caccabe, namni butute? Gaafadha, haadha shuhadaa meeqa jira Asaasan? Kofaleen dhaqa. Wanti bara 1973 ta'ellee hadhallee deebi'uuf deema. Nama addaan hin qoodinaa, ofitti qabadhaa. Kun suufiyyaa, kun maali wanni jedhu islaamaa keessatti hin dalagu. Cufti keenya maali? Muslim. Cufti keenya islaam, akkasimi. Ejjannoo kana nuti ejjannoo nu qabnu. Wanni majlisa Oromiyaa suufiyyaa jedhamu, majlisa Itoophiyaa suufiyyaa jedhamu jira Itoophiyaa keessa hin jiru. Jechi suufiyyaa jedhu Abi Bakri hin beeku, Umar ibn Khattaab hin beeku, Rasuulli Rabbii takkaan jenne afaan isaaniitiin. Jecha bid'aati jechi kun mataan isaa, aqiidaa miti jechuu, bid'aadha maqaan kun, maqammaan kunuu jecha bid'aati, hin jiru. Wanni suufiyyaa jedhan, ahbaasha jedhan, maali jedhan, wanni tokko hin jiru. Wanni Rabbi beeku, ka Rabbiin nu baase, ka Nabi Muhammad beekan maali? Al-islaam. Wanni nuti hoogganamnuun namaan immoo Qur'aanaaf hadiisa. Achuma dhaabata, bakka dhume, achumatti dhuma bara. Wanni tokko achitti achi biran dabru. Kanaaf dubbii deemaa jiru hamma ta'e tokko quba haa qabaattanii fi gorsa bareedatu asirraa isinii dabraa ture. Teessuma barakaa qabu, teessuma kaaffee caalu, ka karaa gubbaa deemuu caalu, ka buna dhuguu fi juusii dhuguu sii caalu, ka bon Rabbi ittiin kabajaa jiruu tee tafacaate itti walis sii qabu, dhibdee mana keessa, dhukkuba qaama keessa, rakkoo tee ta har'aatiif taborii si yaalu teessuma sanirra oolte har'a. Teessuma barakaa Rabbi nu haa taasisu. Teessuma rakkoo Islaamaa, rakkoo biyya kanaa nuu furu Rabbi nu haa taasisu. Teessuma qullaa asii fe'ataa oolanii wayita ka'an ofirraa lafaan dhahan, fe'ataa oolee asirraa wayita ol ka'u ofirraa lafaan dhahee qullaa asii yaa'u miti. Nama matatti waa qabatee, kaayyoo ejjennoo godhatee asii bahu Rabbi nu haa taasisu. Dhaamsi ani isinii dhaamu guddaan hin jirtu. Duubaan salaata, duubaan sa'aatii illeen dhumaa jira. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.